waaqayyo tokko ameen. Akka mooltanii ameen galateeffamuun kan isaa kan ta'e waaqni abbootii keenya yeroo kana dheegee nu tiksee halkan dabarsee guyyaa jijjiiree kayyoo naannoo gee maqaan isaa bara baraan kan galateeffame nuuf haa ta'u. Wamaa'ee biheeraassa dhakkoo ibulutu egaa akka eeyyama waaqayyootti macaafa moototaa lammaffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 19 sagalee jiru kaasne yeroo xiqqoodhaaf walii wajjin sagalee waaqayyoo dhaggeeffanna. Bishaan biyyittii hamaa ture yookaanis summaa'aa ture. Egaa seenaan kun seenaa bal'aadha. Kan inni caqasame garuu kitaaba qulqulluu keessatti abbaan keenya raajichi Eeliyaas gara samiitti eega fudhatamee booda duuka bu'aansaa barataasaa kan ta'e Eelsaa isarraati eebba argatee gammachuu argatee biyya Iyyaarikoo keessaa uummata sana jajjabeessuudhaaf gara magaalittiitti yeroo inni deemu uummanni yeroo sana argaa turanii gaaffii dhiyeessan. Eeliyaas gara makka inni deeme hin beeku. Tariitii bubbeen dhufee kun qilleensi kun nama kana fudhatee tarii iddoo tokkotti darbatee gatii ta'a laata deemnee barbaanna jedhanii isarraati adda ba'aniidha. Eega adda ba'anii booda barbaachisaa deemanii Eeliyaasiin guyyaa 3f namoonni 50 ta'an waaqanii barbaadanii jooranii jaawwaranii dhaban. Isa booda teellaatti deebi'anii gara Eelsaatti. Gara Eelsaatti eega deebi'anii booda Eelsaan jalqabuma isaa hin deeminaa jedhee namoota kana dhorkee ture. Hin deeminaa waaqatu fudhateeti deemtaniis hin argattanii ofumaan dhabayinaatti. Isaan garuu lakkii deemnee barbaadanii deemanii barbaadanii achi gaafa deebi'an Eeliyaas hin jiru. Deebi'aniitti manii innis jedhaa gacallisaa jedhee gara magaalittii seeneedha. Magaalittii eega seenee booda namoonni waaqayyoo magaalaa gaafa seenanii gaaffin isaan gaafatan rakkoo uummataa gaaffii hiikuu danda'u gaaffii kaasu. Rakkoo biyyittii hiikuudhaaf dhibee isaanii dhibee waggaa hedduudhaaf irra ture hiikuudhaaf jecha Eelsaa gara uummata kanaatti seenee effoo nibrataa lazaatti hagar jireenyi biyyittii kanaa maal fakkaata? Haalli jireenya keessanii akkamii jedhee gaaffii gaafateedha. Gaaffii gaafa inni gaafatu namoonni yaa'anii isma sannaa nibrataa bakama anta ture egzi'ina akkuma ilaalaa jirtu kana biyyittiin biyya bareedduudha. Yoo itti facaasan hin biqilchiti. Margi ishees marga bareedaadha. Akka garaa keenya irraa qonnee meesni arganna. Saawwan keenyas akka garaa isaanii dheedanii aannan keenya irraa elmanna. Jireenyi biyyittii qilleensi ishees tanaan bareedaadha. Garuu maal godharee bishaan isheetu boora'aadha. Bishaan ishee sun kan dhugamu miti. Bishaan kana yoo dhukkubsataan dhuge garaa hammacee mataa dhukkubsee namicha kan ajjeesa. Yoo horiin keenyas ta'e namoonni keenya harmootiin keenya yoo da'anii jedhanii yoo mucaan garaatti isaan hafee jedhe yoo bishaan kana dhuganii hin gatachiisa. Kana waan ta'eef bishaan keenyatu badaa ta'e malee jireenyi keenya illee gaarii tureedha. Egaa ijoollee waaqayyoo kaayyoon barumsa keenya kana kaayyoon keenya inni guddaan jireenya biyya lafaa irratti ilmaan namootaa bishaan isaanii jalaa boora'aadha. Kakuu moofaa keessatti boqonnaan 3 waa'ee bishaan booruu dubbata. Boqonnaan inni jalqabaa seera ba'uu boqonnaa 7 lakkoofsa 19 gaafa laaltan uummanni Israa'el biyya garbummaa keessaatii akka ba'uuf waaqayyoo raajicha Musee kaaseefii ture. Museen uummata kana wallakkaatti yeroo mul'atu kana waamichi isaa waamicha waaqayyooti. Jalqaba reefuu otuunni horii warra isaa tiksaa jiru Musee jalqaba kottuu as dhiyaadhu fitaatoo ta'anaa isaanii kame garii kan miilla kee irraatii kophee kee ofirraa baasi isma zatakayyidaa midr qiddisiiti dabarsina. Dirreen kun dirree waaqayyooti. Dirreen kun dirree eebbifamaadha. Kophee kee ofirraa baasi. Yeroof kopheedha. Dhumni isaa garuu waaqeffannaa aadaa qabatte sana. Isa jalqaba abbootii kee irraatii fudhattee gaafa horii tiksaa turte sana faal kan jedhamu waaqa tokkummaa waaqeffachaa turteetta eessuma kee biratti
waaqa tolfamaa sirna waaqa tolfamaa waaqeffachuu kan ofirraa baasi. Amma waaqayyoon simatta. Amma uummata waaqayyoo geggeessita. Namni uummata waaqayyoo geggeessu immoo waaqeffannaa adda addaa bilisa ba'uu qaba. Kanaaf waaqeffannaa laphee kee keessa jiru san kophee san taane ka'atti san ofirraa baasiiti kottu gara sinaattas dhiyaadhu jedhee Muuseetiin arraba isaa qajeelchee uhuu ka Aaroonii kun ka Aafa jedhe obboleessi kee Aaroon arraba keessii ta'a. Tariitii eenyunnaa dubbatu jetteetta arrabni quxaxamaadha jetteetta. Garuu obboleessi kee Aaroon arraba sii ta'a uummata kana baas jedhee uummata kana baasuudhaaf gaafa deemu garuu akka haasa'ame salphaan ture. Dubbiin isaa cimaa ture. Yoomiyyuu namoonni uummata bal'aa tokko bakka tokkorraa bakka tokkotti namoonni geessan namoonni uummata sana gara jijjiiramaatti fidanii wal'aansoon isaan keessa darban salphaa miti. Wal'aansoo cimaa nama barbaada. Waa tokko jijjiiruudhaaf wanna aadaa ta'e wanna dhaabbataa ta'e wanna hawaasa gidduutti dhugaa fakkaatee jiraate tokko diiganii gara dhugaa tokkotti ce'uudhaaf baay'ee ulfaataadha. Wal'aansoo cimaa nama barbaada. Wal'aansoon isaa ulfaataadha. Kanaaf Museen dhaqee namicha kanaan uummata koo waaqayyoo gadhiisiin jedha. Uummanni kun sirkaa ba'ee waaqayyoo bosona walakkaatti yookaan gammoojjiitti akkati aarsaa dhiyeessuuf uummata koo nan barbaada. Uummata koo gadhiisi jedheera. Jedhee gaafa inni gaafatu namichi isa lapheen isaa salphaan ture. Waaqayyoo sitti meera waan haasa'anni lebboola Fara'oon. Ani Fara'ooniin laphee isaa nan jabeessa. Lapheen isaa cirracha ta'a. Garuu hin sodaatiin an humnan sii ta'a. Cirracha kana nan cabsanii. Uummata koo harkaa nan baafadha jedhee mallattoo agarsiise kana keessaa inni tokko Museetiin Musee dhaqiitii galaana Eertiraa kana galaana jiru kana ulee keetiin rukuti. Uummanni biyya Misir keessa jiru galaana adda addaatiin marfamee jiraata. Galaanni isaan dhugani galaana Abbayyaa kanaati. Inni kan inni marsaa isaanii jiru galaana Ashabooti kan dhugamu miti. Bishaan isaanii duutu xuraadha, summaadha, ashaboo kan qabudha. Kanaaf bishaan sana Museen isaan dhugan sana gaafa rukutu bishaanni sun maal ta'e jedha? Dhiiga ta'ee jedha. Dhiiga ta'ee jedha bishaan sun. Bishaanichi gaafa dhiiga ta'u ija isaanii dunuunfatanii akka isaan hin dhugnee fi bineensi keessatti du'e. Bishaanichi foolii qaba. Gonkumaa dhuguu hin danda'amu bishaan sana. Ija isaaniitiin ilaalanii diimina isaa ilaalanii dhiiga fakkaate akka hin dhugneef immoo bineensi keessatti du'e. Kanarraa kan ka'e uummatichi guyyaa torbaaf dheebuu cimaatiin rakkateedha. Bishaan boruun ni jalqabaa isa kana. Isheen lammaffaan isheen amma kaase ishee barumsa ka'umsa kooti. Isheen sadaffaa bishaan isheen sadaffaa raajii Hisqeel boqonnaa 34 lakkoofsa 19 irra ishee jirti. Bishaan isheen achitti borofte immoo bishaan addaati. Bishaan ittiin hoolota gosa lamatu jira. Hoolonni kuni hoolonni warri tokko warra fufurdatan. Warra fufurdatanii gabbatanii hoolaa warra huqqattuu rakkisanidha isaan. Hoolonni warri fufurdoo kuni warri gabbatan kuni ofii isaanii bishaan dhuganii marga ciratanii nyaatanii warri huqqattu sun gaafa isheen dhuftu immoo hin dhugdu jedhanii irraa ari'an. Gaanfa isaaniitiinis hin waraananidha. Isa booda maal godhan bishaan ofii isaanii dhugan sana darbanii bishaan warri kan akka hin dhugneef jalaa booressaniidha. Bishaan inni sadaffaan isa kana. Ilaala amma boqonnaa kana sadan keessatti garaagarummaa adda addaatu jira. Bishaan inni jalqaba boora'e ijoollee waaqayyoo inni jalqaba boora'e nama maatii Israa'el hin taane nama qomoo Israa'el hin taane nama waaqa Israa'eliin waaqeffanneetu bishaan sana akka boora'u taasise. Innis Fara'oon. Fara'oon otuu uummata sana gadhiiseera ta'eeti bishaan sun hin boora'u. Hammina Fara'ooniin kan ka'e bishaanni sun jalaa boora'e. Hammina Fara'ooniin kan ka'e uummanni Gibsi keessa jiraatu bal'aan hin rakkate. Balaan adda addaa irra qaqqabe. Balaan irra qaqqabu kuni Fara'oon irra qofa qaqqabu miti. Uummaticharras hin gaaga'a. Uummatichi rakkata. Kanarraa kan ka'e bishaan inni jalqabaa kan inni bade kan inni akka boora'u taasifame balleessaa Fara'oonii kan ka'e. Fara'oon immoo qomoo uummata Israa'el miti. Fara'oon immoo uummata Israa'elii wajjin waaqa tokko jedhee kan waaqessu miti. Bishaan inni lammaffaan boora'e inni lammaffaan inni boora'e inni raajii Hisqeel irra jiru immoo hoolotaan kan boora'edha. Hoolota booresse bishaan sana. Hoolonni kuni hoolotadha reetti miti. Saawwan miti. Sanyiin isaanii tokkodha. Uumamni isaanii wal fakkaata. Bifti isaanii wal fakkaata. Garuu hoolonni warri fufurdoo kuni dhaqanii warra huqqatu sana akka isaan hin dhugneef bishaan isaanii dhaqanii irra ejjetanii jalaa balleessanidha. Akka isaan hin dhugneef. Hoolonni kun garuu laalaa hoolotadha. Tikseen hoolaa furdaa jaallata moo hoolaa qalloo jaallata?
natti maami hoolaa gabbatti jaallata moo hoolaa huqqatti jaallata tikseen hoolaa gabbate miti boqonnaa kana irratti garuu faallaa ta'e hoolaan furdate kun hin jibbame nan ajjeesa hoolota kana warra furdate kana warra gabbate kana warra dhaqanii bishaan isaanii jalaa booressanii gaanfa isaaniitiin waraananii warra ari'an kana ani waaqayyo nan rukuta isaaniini hoolota koo warra qaqallaa kana gaanfa waraananiiru akka isaan bishaan cariin dhugne bishaan isaanii jalaa booressaniiru jedhee waaqayyo tikseen maaliif noolaawii heerza ba'amaan kan jedhame Kiristoos waaqayyo keenya inni hoolota warra furdate kana hin jibbe egaa ijoollee waaqayyo boqonnaa kana gaafa kaasnu isa sadaffaa dhumarratti goolabna egaa boqonnaa kana lamaan gidduutti garaagarummaa nuti argannu kuni eessa nu geessa jennee gaafa laallu bishaan kan jenne ijoollee waaqayyoo jireenya keenya wangeela Yohaannis boqonnaa 4 yeroo dubbisnu seenaan barreeffame jira seenaan intala Samaariyaa dubartittiin kuni seenaa ishee baay'een keessan beektu dhuftee bishaan waraabbattee yeroo isheen deebitu gooftaan keenya karaatti ishee dheegee astii inni maayetti jedhe bishaan na obaasi indee akkamitti bishaan na kadhattati ati qomoon kee qomoo addaati uffanni kee uffata addaati ati uffata addaa uffatta gosi kee gosa addaa akkamitti bishaan na gaafatta siin kennutti hin jetteen mareen geggeeffame bal'aadha otuu bishaan kana naa kenniteetti jedhe ani immoo bishaan bara baraa bishaan jireenyaan sii kennaatti jedhe bishaan maaliin sii kenna bishaan bara baraa bishaan jireenyaan sii kenna yoo otuuti bishaan kana naa kenniteetti ta'e garuu nan beektu otuu na bartee silaati bishaan jireenyaa na gaafatta anaan kan na argate bishaan jireenyaa argate anaan kan na argate jireenya bara baraa argate gaafa inni kanatti hin jedhu akkan laga kanan dhufne akkan hin dheebonneef bishaan kana maaluu naa kenni kattiin jetteedha innis booda deebisee maal jedhe hin awwanne deemiitii abbaa manaa kee waami kottutti hin jedhe isheenis lakkan abbaa manaan qabatte dhugaa kee dubbatte abbaa manaa shan fuute shananuu hin hiikte isa ja'affaa wajjin jiraattaa inni iyyuu ollaa kee jira isa wajjinis jiraachaan jirtu dhugaa kee jette gaafa inni jedhu waada gad qasutaa atawat hagare okkotee ishee lafatti gattee fiigdee magaalaa seentee magaalaa seentee ummata magaalaa jiruuni kottaati ilaalaa isa waanan hojjedhe hundumaa natti hime jireenya koo irra dhaabatee seeccee kan natti hime kana kottaati ilaalaa inni bishaan jireenyaa qaba bishaan jireenyaa sinii kenna isa kan argate bishaan hin dheebotu jireenyi isaan fooyyaa maatiin isaan fooyyaa godoon isaan fooyyaa ittiin jetteedha kanarraa gaafa kaanu bishaan jennee kan hiikkanne kuni bishaanni kun ijoollee waaqayyoo bishaan jireenya keenyaati egaa jireenya keenya gaafa kaasu jalqaba irratti boqonnaa nuti ilaalle jireenyi keenya amantii keenyaan akka hin dhaabbanneef amantii keenyaan firii akka hin baafanneef bishaan keenya kan booressan kakuun isaanii hedduudha namoota baay'eetu jira haala baay'eetu jira uummanni keenya bal'aan akka inni waaqa sirriitti waaqeffanneef akka inni mana kiristaanaa keessa sirriitti hin dhaabbanneef akka hin tsoomneef akka hin saganneef akka foon gooftaaf dhiiga gooftaatti hin dhiyaanneef wal'aansoon keenya badaadha wal'aansoon keenya cimaadha inni jalqabaa namoota ala dhaabatanii jiran nutti dhiyaata warra akka fara'oon namoonni kuni bataskaana keenya keessa hin jiran namoonni kuni hojiin hin waaqeffatan namoonni kuni waaqa nuti waaqeffannu hin beekan yoo beekan illee faallaatti hubatani kanarraa kan ka'e uummanni keenya hedduun kan inni rakkachaa jiru namoota alaa dhufanii keessa seenaniin kan ka'e uummanni keenya rakkachaa jiru qormaan inni guddaan jiru namoota fara'ooniin qormaata jiru qormaan inni jalqabaa isa alaa dhufuudha isa kanadha kan bishaan keenya booressaa jiru inni lammaffaa irratti nuti kaasne bishaan isheen isiniin jedhe bishaan isheen jalqabaa isheen lammaffaarra jirtu kun isheen raajis qeelirra jirtu warra keessaatiin kan ka'e kan boora'uudha warra keessaatiin kan ka'e bitaan mirgaan gaafa deemtanii ijoolluma keenya keessa ta'anii kiristaanotuma ta'anii kirri mormatti hidhatanii barumsa bakkeerraa dhaga'aniin ijoollee mana keessa jiran kan jeeqan jiru inni kaan immoo manuma keessa dhaabatee ijoollee keenya haala adda addaatiin kan inni bakkeetti harkisu immoo baay'ee jira kun maalirraa kan ka'e gaafa jennu bishaan keenya kan booressan namoonni lammaan kun bitaan mirgaan jiru keessaas uummanni hin harkifama hin dhiibama alaa immoo akkuma kan rakkata mana barumsaa gaafa dhaqu keessaan rakkata alaa hin rakkata furmaata kana waan hin arganneef qormaan inni keessaa akkuma kana bishaan keenya kan booressu baay'ee ogummaa waloonni kun furdoodha taayitaa qabu qarshii qabu ofii isaanii nyaatanii furdataniiru gabbataniiru garuu furdinni isaanii sagalee waaqayyootiin miti garuu furdinni isaanii hojii hafuuraatiin miti
Uummata kanaaf maaltu qaqqabee dhibeen isaanii kanadha. Bishaan isaanii kan booressaa jiru hoolaa warra furdate kanadha. Isaan achi qabna jedhee kan gargaara jira. Kun maalirraa kan dhufedha? Namoota bataskaana keessa dhaabatanii uummanni kun bishaan caree akka inni hin dhugneef warra jalaa booressanidha. Akka isaan bishaan caree hin dhugne, akka isaan bishaan isaanii hin arganne. Ijoollee Waaqayyoo bishaan sana keessa ofii isaanii hin jiraatu. Jiraachuu hin danda'u isaan. Gaafa jiraatan garuu lubbuun qaban. Bishaan achi dhiigadha. Bishaan dhugamu miti. Barumsa isaan qaban barumsa jireenyaa miti. Barumsa tariiti, barumsa bataskaanaa dhaqanii barachuu danda'u ta'a. Barumsa bataskaanaa lakkaa'uu danda'u ta'a. Isa booda garuu jireenyaa waan hin jiraanne bishaan sana dhiiga godhanii keessa dhaabachaa jiru isaan. Lubbuun qaban ofii isaanii. Lubbuun isaanii keessa hin jiru. Uummata warra kaanis ajjeesaa jiru. Warra mana keessa dhaabatanii ofii isaanii fooniin furdatanii tikseedhaaf kan hin taane hoolaa warra qaqalloo warra dhiiban kana isaaniin ilaaluun barbaachisaadha. Warri lammaffaa isaan kana. Egaa gara Eelsaa bira gaafa dhufnu raajichi Eelsaa bara isaa keessa uummanni ture balleessaa isaatiin kan ka'e bishaan isaa kan jalaa xuraa'edha. Waaqa tolfama waaqeffate, Waaqayyo irraa galagalee, mana Waaqayyoo dagatee, fuula Waaqayyoo irraa fagaatee yeroo jedhu kana Waaqayyo bishaan isaan dhugan kana rukute. Rukuttaa kanaan kan ka'e bishaan isaanii boore. Kanaaf balleessaan inni sadaffaa balleessaa keenyaan kan ka'e bishaan keenya kan boora'u. Dhumarratti maanni furmaanni isaa dhagaa'u dubbiin guddaa isa kana. Maanni furmaanni isaa? Hoolonni keenyas bishaan keenyaa xureessan. Ofii keenyas haa booressin. Ormi salaa dhufee haa booressu. Maanni furmaanni isaa? Uummanni kun akkasuma ta'ee bishaan dheebotaa jiraatu. Uummanni kun bataskaana kana jibbeetu. Uummanni kun dhuguma qiddaasii keenya jibbeetu. Uummanni keenya dhuguma lallaba keenya jibbeetu. Uummanni keenya dhuguma maaliitii keenya jibbeetu. Ala dhaabatee gaafa ayyaana ximqataa gaafa ayyaana cuuphaadha. Uummanni keenya hedduun bal'atee dhufee kan inni dhaabatee ayyaana ximqataa gaafa taabota baanii naannofnu kan nu wajjin hin dhaabatee hirmaatu maaliif? Gatii jibbuufi. Gaafa ayyaana damaraa jennee masqala gaafa gubnu uummanni yaa'ee dhufee itti dirmatee kan dhaabatee ilaalu amanticha waan jibbuufi. Ijoollee Waaqayyoo uummanni kun kan inni fagaate bishaan jireenyaa isaa jalaa booreessine. Haala adda addaatiin kan ka'e bishaan kun jalaa boore. Kanarraa kan ka'e dhiisee ba'e. Ijoollee Waaqayyoo inni jalqabaa furmaanni kanaa maal inni jennee gaafa laallu inni jalqabaa barumsa barachuu fi isaan jiraachuu. Akkuma agartan wangeela Maatewos boqonnaa 7 irratti caqasame jira. Mana lamatu ijaarame. Lammaanuu bifa bareedaatiin ijaaraman. Gaafa ijaan ilaalaman hin bareedu lammaanuu. Manni lammaan kun bareedoodha. Ijaan gaafa laalu namni isaan jibbu hin jiru. Garuu manni inni lammaffaan kan ijaarame dhagaarratti ijaarame. Inni lammaffaan immoo biyyoo irratti ijaarame. Biyyoon kun immoo bokkaan roobee lolaan lola'ee oqqee ciisee jiru asirratti ijaarame. Yookaanis immoo ashawaa irratti ijaarame. Egaa manni kun lammaan eega ijaarame booda lammaan isaanii irratti qormaata dhufe. Qormaanni dhufe. Qormaanni kun maal? Zanmu zinaamaati. Bokkaan hin roobe. Nafu nafaasaat qilleensi hin qilleessa'e. Wawhizu wahaayis lolaan immoo lola'e. Wagafi'u wala'uutu beet mana kana lammaan itti ejjetanii dhiiban. Mana kana lammaan isaa dhiibame. Lammaanuu gaafa dhiibamee jedhu qormaata kanaan kan ka'e inni tokko wadiqatunii abiyya xiqqa. Inni tokko gaafa kufu kufaatii hamaa kufeedha. Kufaatii hamaa jechuun maal inni? Manni gaafa diigamu yookaan gaafa jigu muka isaa keessaa fudhatanii mana kan biraatti ijaarratu. Yookaan dallaa godhatu. Yookaanis immoo qorqorroo isaa irraa hiikkatanii mana kan biraatti ijaarratu. Manni inni kufe kun garuu waa tokkoof ta'uu hin danda'u. Yoo ta'e ibiddaaf ta'a malee. Kufaatii hamaa kufeedha. Inni lammaffaan immoo akkuma kanaa qormaan itti dhufe iwadqa. Luuqaas immoo maal jedhe? Zayyiklu an qalqalootoo. Gonkumaa inni ibani garuu manni kuni isma badiba kookta hansa. Dhagaarra dhaabatee waan jiruuf manni kuni kufuu hin dandeenyedha. Hin dandeenye. Wallaasoo kana keessa darbeedha. Inni kan keenya manni keenya isa kamii? Manni keenya isa kaman keenya? Manni kan keenya isa kamidha? Isa kana gaa mana kana lammaan maal jedhe? Isa dhaabate kanaani sagalee Waaqayyoo dhaga'ee afura Waaqayyoo argate sagalee kana isa barate kanaan immoo namni jiraate mana isa kana fakkaataa isa dhagaarra jiru. Namni immoo sagalee isaa dhaga'ee waan ijaarame fakkaatee lolaan gaafa lola'u qilleensi gaafa qilleensa bubbee gaafa bubbu'u gaafa kana inni jige kun immoo nama sagalee Waaqayyoo dhaggeeffatee hin dhaabannedha jedhe. Uummanni keenya kana dhabe.
kan bishaansaa jalaa boora'ee callise uummanni kun sagalee of keessaan qabu. Sagalee ittiin faccisu of keessaan qabu. Sagantaan har'aa kun sagantaa kanaaf deebii kan kennu. Har'a barreeffamni kun gaafa dhiyaatu kitaabni xiqqoo kun gaafa isheen barreeffamtu kitaabolee hedduu barreeffamanii. Kitaabni hedduu kan barreeffamee taa'e. Ijoollee Waaqayyoo bara Kiristoosis taanaani Kiristoos jireenya fooyya'aa keessa jiraatee miti kan inni uummata barsiisa. Haala bareedaa keessa taa'ee miti kan inni uummata keenya barsiisa. Innumti iyyuu taanaan Kiristoos iyyuu taanaan. ዕለተ ይውዕል ውስተ ቤተ ምኵራብ ወሌሊተ ይበይት ውስተ ደብረ ዘይት ዘስሙ ኤሌዎን ኦፊስ አለ ዶ ጋሪን አርገነ እዶ ምጀታን አርገነ እዶ በሬዳን አርገነ ገሩ ጉያ ምኵራቢት በርሲሳ ገልገለሞ ደብረ ዘይት ቱሉ ቶል በኤ ሆልቃ ኤሌዎን ጀራምቱ ከሰ ዶከቴ አች ከሰ ከዳናቲን ቱራ አች ትከራቻ ቱሬ ከዳናሳ ከነ ፈካት ቱሬ መሌጎን ኩማ አሳፊዩ jireenya fooyya'aa jiraate miti namoonni gaafa isaan isa faana dhufanii gaafa isaan si hordofna jedhanii warra na eeyyamneefiif dhakkiin danda'anii hin ta'u laqonaa xalanii gibba bibboogu laa'ee waafa samaayin misxaale boomu ለወልደ ጓለ መያው ሳልቦ hin qabu ilmi namaa rafatu fuutuun qabu garuu dhalli namaa simbirroon illee muka qabdi waangoon holqa qabdi dhalli namaa maal qaba tokko farkaan qabu jedheen illee gidiraa cimaatiin wangeela kana lallabe ijoollee Waaqayyoo har'a lallabaa deeggattu tanaan jireenyi kun hin fooyya'u. Uummata kana dandeenyeen fayyisu. Bishaan isaa jalaa boora'eera. Tariitii uummata kana bishaan isaa carii gochuudhaaf, bishaan isaa qulqulleessuudhaaf tarkaanfiin inni duraa hinduumti keenya duuka bu'aa ta'u. Hinduumti keenya kitaaba kana furannee duuka bu'aa ta'u. Lallabuudha waa'ee mana qulqullummaa. Kitaaba kana rabsuudha. Barreeffama afaan Oromootiin barreeffaman uummanni kana dubbisuuf akka inni dhaga'uuf hamma humna keenya carraaquudha. Asifachiin fiiguudha sagalee Waaqayyoo lallabuu tatamsasu kana ta'uu baannaan ijoollee Waaqayyoo bishaan biyya keenya otuun qulqullaa'ee nafa Elsaayin gaafa laaltanii bishaan itti sana maal godhe dhaqee burqaa ishee natti agarsiisaa jedhe burqaa ishee dhaqanii itti agarsiisan isa booda maal jedhaa gadhaqaati cabaa qiraacii haaraa ishee naa fidaa jedhe qiraacii haaraa naa fidaa jedhe hin fidaniif ashaboos naa fidaa jedhe ashaboo fidaniif ishee irra kaa'ee burqaashee sanarra dhaqee irra kaa'ee egaa yaa Waaqayyo bishaan kana naa fayyisi jedhee bishaanni sunis guyyaa sanaa kaa'ee hin fayyee jedha. Ijoollee Waaqayyoo jireenya uummata kanaa fayyisuudhaaf qiraacii kan jedhame ijoollee Waaqayyoo dubaroo bakkee Maariyaamiitiin fakkeeffamti. Fakkeenya dubaroo Maariyaamiiti. Ashaboo kan jedhame Kiristoos. Ashaboon akka inni nyaata keenya mi'eessu dhalli namaa Kiristoosiin dhabennaan jireenyi isaa hin fooyya'u mi'aawu. Kan isa moonuu kenne giifti kenne dubaroo Maariyaam. Kanaaf barumsa kana fakkaate waa'ee dubaroo Maariyaamiif waa'ee Kiristoosiin irra keenyeen barsiisnu taanaan bishaan jireenya isaanii hin fooyya'u. Bishaanni kun hin fayyu. Kanaaf ijoollee Waaqayyoo bitaan mirgaan bishaan isaanii kan boressan kan bishaan keenya kan boressan kana ittisuudhaaf sagalee Waaqayyoodha. Sagalee Waaqayyoo labsuudhaaf immoo sagantaan kun isa jalqabaati. Har'a hin jalqabne malee hin xumurre. Kanaaf ijoollee Waaqayyoo sagalee kana baranne kitaaba ba'aa jiran kana rarrabsine uummata keenya dhaqnee barsiisne tokko lama jennee bira teenyee lallabne uummata keenya jireenya isaa akka fooyyessinuuf Waaqni abbootii keenya nu haa gargaaru. Sarafagana adunya
baay'ateera angoo mootummaasaa tolaanaa kenneera jaalala isaa guddaa fannoodhaan mul'ise innumti na du'e du'arraa na baase. Yesuuf jedhee baay'ee gidirame ijjiloo baasee ofitti na waame bitaa seexanarraa bilisa na baase uffata ulfinaa narratti deebise. Jaalalli Waaqayyoo anaaf baay'ateera angoo mootummaasaa tolaanaa kenneera jaalala isaa guddaa fannoodhaan mul'ise innumti na du'e du'arraa na baase. Kana gonfachiiseefi dukkanaa na baase kan ifaana kenneefi arjummaa isaa kana maalan dhiyeeffadha uumaa samiif lafaa nan galateeffadha jaalalli Waaqayyoo anaaf baay'ateera angoo mootummaasaa tolaanaa kenneera jaalala isaa guddaa fannoodhaan mul'ise innumti na du'e du'arraa na baase.